Tole egaa hordoftootaa fi jaalattoota maatii chaanelii keenyaa kan taatan hundumti keessan akkam jirtu nageenyi badhaadhaa isiniin jecha. Egaan akkuma yeroo darbee cost and management accounting tu isiniif jalqabe jechuudha. Chapter 1 part 1 irraa ilaallee turre jechuudha. Kun immoo part 2 dha. Egaa part 2 maalirraa eegalla jechuudha. Margin of safety kan jedhu irraa eegalle partii kanaan ni xumurra jechuudha. Chapter 1 ni jechuudha. Chapter 1 koorsii kana egaa maatii chaanelii keenyaa kan hin taane subscribe bakka jedhu tuquun maatii chaanelii keenyaa ta'anu jajjabeessaa isiniin jenna. Akkasuma hiriyoota keessaniif sheerii godhaa. Egaan paartii har'aa kana margin of safety irraa eegalle konseptii babbareedaa isaa isiniif ibsa jechuudha. More konseptii isaa hubattan jennaan understanding gootan jennaan qormaata irratti illee waan isinitti ulfaatuun qabu salphaatti hojjechuu dandeessu jechuudha. Akkasuma exitiif illee baay'ee isin fayyada. Sirrii dhaggeeffadha isiniin jedha. So egaa margin of safety irraa kaanee haa eegallu. Margin of safety jechuun maal isa jedhuuf egaa the margin of safety indicate how much sales may decrease before a loss occurs jedha. Egaa maalidha? Yeroo darbe break even point faa ilaalaa turre jechuudha. CVP analysis keessatti break even point akkamitti akka calculate goonu ilaalaa turre jechuudha. Break even point jechuun immoo maalidha jenneerra pointii itti maalidha profitiin 0 ta'u yookiis immoo total revenue fi total costing keenya pointii itti wal qixa ta'an maalidha jenne break even niidha jennee dubbachaa turreerra jechuudha. Sana keessatti akkamitti break even quantity akkamitti akka calculate goonu ilaalaa turre. Break even sale revenue, break even quantity akkamitti akka calculate goonu, contribution margin maal akka ta'e, akkasuma akkamitti contribution margin percentage unity dhaan akkamitti akka calculate goonu ilaalaa turre jechuudha. So sanumaan qabsiisne margin of safety gaafa ilaallu margin of safety maalidha jedha. Margin of safety jechuun it indicates by how much sales may decrease before a loss occurs jedha. Egaa maal jechuudha margin of safety jechuuni seeliin dhaabbata tokko yookiin organizationii tokko jechuudha. Osoo loosiin yookiin kasaaraan isan qunnamiin dura persentii hagamiin hir'achuu qaba kan jedhu nutti agarsiisaa jechuudha. Yookiis immoo more afaan Oromoosaa pointii of eeggannaa yoo jenne gaariidha. Bakkatti of eeggachuu qabu. Kana jechuun seeliinsaa sana gadi yoo bu'e jechuudha loosii isa qunnamaa jechuudha. Garuu haga sanaatti seefiidha. Sana haga sanaatti haga percentage nuyi margin of safety jennu kana keessatti maalidha yoo seeliinsaa gadi bu'e iyyuu kisaaraan isan qunnamu jechuudha. Yoo garuu percentage sanaa gadi bu'e maalidha kisaaraa keessa seenaa jechuudha. Kanaaf margin of safety jechuun egaa it indicate by how much sales may decrease before a loss occurs. Hagamiinidha seeliin kan inni hir'atu loosiin qunnamuun dura kan jedhudha jechuudha. Margin of safety pointii of eeggannaa jechuudha. Sana gadi darbeennaan loosii isa qunnamaa jechuudha. Seeliinsa ammauntiin inni seel godhu yookiin seel revenuunsa pointii sana gadi darbe jennaan maalidha kisaaraa keessa seenaa jechuudha dhaabbanni sun. Kanaaf pointiin sun maalidha margin of safety jennaa jechuudha. Fakkeenyaan gaafa ilaallu sirriitti understand gochuu dandeessuudha yaada. Kanaaf margin of safety jechuun maalidha gaafa mathematically ilaallu expected sales minus break even sale dha jechuudha. Expected sale irraa break even sale hir'isnee waan argannu sun margin of safety jedhamti jechuudha. Percentage itti gaafa deebisnu immoo percentage dhaan gaafa ilaallu by the way kuni exit examii bara kana 2018 walakkeessa irra kan kenname irra ni jira. Ilaaluu dandeessu percentage isaa gaafata. Maalidha percentage margin of safety gaafa calculate goonu expected sales minus break even sales over maal jennee arganna jechuudha. Expected sale jennee arganna jechuudha. Gaafa mathematically margin of safety percentage ilaallu jechuudha. Mee egaa fakkeenyaan haa ilaallu as keessatti jechuudha. Maal jedhaa example asirra nuu kennameeru
if a unit selling price and variable cost were 20 per unit and bir 8 10 unit respectively and fixed cost were 60,000 jedha. Compute break even sale jedha. Expected sale at 80 unit jedha. Margin of safety in unit and birr jedha. Percentage of margin of safety calculate godhaa nuun jechaa jira jechuudha. Akkamitti akka calculate goonu qaba. Formula isaa maal jenneerra expected sale minus break even sale jenneerra. Margin of safety jechuun expected sale minus break even sale. As keessatti jalqaba maal calculate gochuu qabna? Break even sales keenya calculate gochuu qabna. In unity in maali jechuudha? Unity dhaanis akkasuma in birrii jechuudha. Kanaaf sana argachuuf maal goona jechuudha? Jalqaba break even sale keenya maalidha? Fixed cost over contribution margin per unity dhaan argannaa jechuudha. Break even sales keenya in unity jechuudha. So maal goona 20 minus 10 is equals to 10. Kana jechuun maalidha? Contribution margin per unity keenya jechuudha. Contribution margin per unity. Isaa booda break even quantity argachuuf break even quantity keenya immoo maal ta'a? Fixed cost over maali ta'a jechuudha? Contribution margin per unity dha. Contribution margin per unity dha. Isaa booda maal ta'a jechuudha? 60,000 hiruu meeqaaf jenna jechuudha? 10f jechuudha. Sorry 10f gaafa hirtanii 6,000 ta'a jechuudha. Break even sales quantity isaa jechuudha. Quantity dhaan kana ta'a. Isaa booda gara birriitti gaafa jijjiirru immoo 6,000 kana meeqaan baay'isna jechuudha? 20 baay'isna jechuudha. Innis meeqanuu ta'a? Baay'isa 20 baay'isu 6,000 jechuuni 1,120 na fakkaata. 1,120 ta'a. Break even sale jechuudha. Break even quantity keenya meeqa ta'e? 6,000 arganne. Break even sale keenya meeqa arganne? In birrii jechuudha. 1,120 arganne jechuudha. Meeqaan baay'isneeti? 20. Pricing isaa meeqa waan ta'eef jechuudha? 20 waan ta'eef 20 baay'isne jechuudha. 6,000 isa arganne kana. Then maalidha? Expected sale at maali jedha? 8,000 unity jedha. Expected selling keenya meeqa irratti jedha? Unity 8,000 irratti jedha. Kana jechuun selling pricing keenya 20 dha. 20 baay'isu meeqa jenna jechuudha? 8,000 jenna jechuudha. Kana jechuun meeqa? 1,160 natti fakkaata yoon dogoggoruu baadhe 1,160 argannaa jechuudha expected sale. Break even sale keenya meeqa ta'e? 1,120. Expected sale keenya meeqa arganne? 8,820 baay'isne meeqa arganne? 1,160 arganne jechuudha. Then inni sadaffaan maal calculate godhaanuun jedha jechuudha? Margin of safety dha. Margin of safety in units and in sales nuun jechaa jira jechuudha. Margin of safety in unity argachuu fi maal goona jechuudha? In unity argachuuf expected sale in unity keenya meeqadha? 8,000 dha. Expected sale in unity asirraa akka argaa jirtanitti jechuudha. Expected sale 8,000 dha. Break even quantity keenya immoo meeqadha? Unity meeqadha inni 6,000 arganne irra calculate goone. 6,000 gaafa hir'isnu in unity meeqa ta'a? In unity meeqa ta'a jechuudha? 2,000 argannaa jechuudha. 2,000 argannaa jechuudha. Isaa booda in birrii immoo meeqa arganna jechuudha? In birrii immoo maal goona jechuudha? Expected sale at expected selling keenya meeqadha? 1,160 jenneerra. 1,160 jenneerra hir'isu. Break even selling keenya immoo meeqadha? 120 arganneerra. 1,160 irraa meeqa hir'isna jechuudha? 120 gaafa hir'isnu 40 argannaa jechuudha. Yookiis immoo 2,000 kana jechuudha. Garaagarummaa ishee unity kana ishee arganne unity ishee 2,000 jenneerra mitiire calculate goone ishee meeqaan baay'isna? 20 baay'isna. Yoo baay'isne meeqa ta'a jechuudha?
2,000 baay'isuu 20 40 nuuf ta'a jechuudha. Bifa kanaan calculate goona. Isaa booda percentage nu gaafachaa jira ammoo. Percentage of margin of safety nu gaafachaa jira jechuudha. Isammoo akkamitti calculate goona jenneerra percentage of margin of safety immoo akkamitti calculate ta'a? Maal goona? Expected sale minus break even sales jenna. Break even sales over expected sale jenna. Kanaafi maal goona? Gabaabumatti maal gochuu dandeessu? 6,000 hiruu 8,800 firtanii argachuu dandeessu jechuudha. Yookiis immoo 120 meeqaa firtanii 160 firtaniis waanuma wal fakkaataa argattu jechuudha. Inni isin argattan sun maalidha jechuudha? Margin of safety. As keessatti meeqadha? Yoon dogoggoruu baadhe persentii 75 ta'a jechuudha. Persentii 75 nuuf ta'a jechuudha. Maaltu margin of safety keenya. Kanammoo akkamitti interpret goona yoo jenne loosiin isa qunnamuuf jechuudha. Loosiin isa qunnamuufi dhaabbanni kun waan inni seel godhu jechuudha. Persentii meeqaan hir'achuu qaba jechuudha. Persentii 70 haga persentii 75tti seefiidha. Isaa ol ta'e jennaan garuu isaa ol loos godhe jennaan kisaaraa keessa seenaa jechuudha. Garuu haga persentii 75tti yoo qannase maalidha? Kisaaraan isan qunnamu haga ammaayyuu maalidha? Seefiidha jechuudha. Kanaaf as keessatti kanarraa maal hubanna jechuudha? Akkuma percentage of margin of safety keenya guddaa ta'u riskiin isaa loowudha jechuudha. Garuu gaafa percentage of margin of safety keenya xiqqaa ta'u jechuudha. Maal ta'a jechuudha? Riskiin isaa guddaadha jechuudha. Amma fakkeenyaaf inni 75 kun 25 osoo ta'e jechuudha. Dhaabbanni kun sales isaa jechuudha. Persentii 25 oliin loos godhe jennaan maalidha? Kisaaraa keessa seenaa jechuudha dhaabbanni kun. Kanaaf akka kanaatti understand godha. Inni xaanu targeting operating income dha. By the way, conceptiin break even analysis kun baay'ee murteessaadha. Targeting operating income. Amma maalidha inni kun immoo break even ma adjust gootu jechuudha. Break even analysis ma sana adjust gootaniiti maal gootu? Anai jettu conceptiin isaanii kun operating income haga kana argachuu fi unity hagam gurguruu qaba jettanii determine gootu jechuudha. Amma dhaabbanni tokko jechuudha profitii 100,000 argachuu barbaada jedha. So kana argachuu fi hagam gurguruu qaba yookiis immoo revenue ko hagam ta'uu qaba jettanii decide gochuu jechuudha. 100,000 argachuu fi operating income 100,000 argachuu fi maal hagaman oomishuu qaba yookiis immoo hagaman gurguruu qaba isa jedhu determine gochuu jechuudha. Dursitanii targetii kaawwattu jechuudha. Targetii hagam akka argachuu barbaadan operating income keessan decide gootu dursitanii. Decide gootaniiti isaa booda sanarra dhaabbattaniiti sana galmaan ga'uuf hagaman oomishuu qaba. Hagamittan gurguruu qaba jettanii murteessitu jechuudha. Yeroo kana maalidha? Break even formula may adjust it to show the sale volume needed to earn any amount of operating income. Break even ma isa dura hojjechaa turre sana maal goona jechuudha? Adjust goona jechuudha. Amma targetii kaawwattan sana targetii way kaawwattaniidha. So hagaman gurguruu qaba sa jedhuuf maal gootu? Unit sale price jettu formula ishee asirratti argaartan kan equals to fixed cost plus targeting operating income jettu over unit contribution margin jettu. Break even quantity irratti maaltu dabalame jechuudha asitti? Ishee kana qofaatu dabaltu jechuudha. Waan target goota targeting operating income sana qofa bakka kanatti dabaltu jechuudha. Break even sale sanarraa jechuudha. Gaafa birrii ta'ummoo bifa kanaan jechuudha. Akkuma yeroo duraa kaastani
kaasaa turre jechuudha. Fixed cost plus dura gaa break even irratti targeting operating income 0 waan ta'eefidha. Fixed cost over unit contribution margin kan jennu. Garuu asirratti kan target gochaa jirtan 0 ol waan ta'eefidha kan inni bifa kanaan wanti jedhu jechuudha. Sanumatu adjust ta'ee jechuudha. Kanaaf yeroo hin birrii ta'u immoo contribution margin ratio fi hirtuu jechuudha garaagarummaan isaa. So targeting operating income haga kana argachuu barbaada jetta haga kana hamma murtaa'e wayii karoorsite then karoora sana galmaan ga'uuf hammam gurguruu qabda yookiis hammamitti gurguruu qabda isa jedhu murteessuu jechuudha. So income tax rate as keessatti dhufuu danda'a. Maaliifi operating income fi maalidha net income garaagara waan ta'aniif jechuudha. Net income dhaan sinii kennuu danda'a nama. Sini formulaa kana yoon amma bakka targeting operating income sin dhowwate maal sinii kennuu danda'a jechuudha. Gaafa qormaata irra sin gaafatu net income siniif kennuu danda'a. Net income sana gara maaliitti adjust gochuu qabdu? Gara operating income'itti adjust gochuu qabdu jechuudha. Yeroo kana hojjettanii jechuudha. Inni amma directly target operating income siniin kennu. Maal sinii kenna? Net income sinii kenna. Yeroo kana immoo adjust gootu. Akkamitti adjust goona isa jettanii jedhuuf immoo garaagarummaan net income fi operating income maalidha? Operating income osoo taaksiin irraan hir'atiin dura jechuudha. Target operating income. Net income immoo calalamte waan xumura irratti haftu sana erga taaksiin irraa cite jechuudha. Kanaaf asirratti immoo formulaan isaa kanadha. Yoo net income sinii kenname akkamitti adjust gootu isa jedhuuf target net income maalidha? Target operating income minus target operating income times tax rate dha. Kana ni beektu. Kana ni beekna maalidha? Net income argachuuf amount taxi keenya irraa hir'isna mitiire isa sanadha. Yoo target operating income sinii kenname immoo target net income sinii kenname immoo maal gootu? Target net income keenya maal gootu jechuudha. Target operating income argachuuf maal gootu? Target net income over maal jettu jechuudha. Target net income keessanii maaliif hirtu jechuudha? Ifama gidduutti. Target net income keessanii maaliif hirtu jechuudha as keessatti? Target operating income argachuuf target net income keessan 1 minus tax rate jechuudha. Amma fakkeenyaaf 40 yoo ta'e tax ratein keessan net income keessan meeqa hirtu jechuudha? 0.6 hirtu jechuudha. Yoo tax ratein keessan 40 ta'e jechuudha. Maaliifi target operating income osoo taxiin hin hir'atiin waan ta'eef adjust gochuuf net income yoo sinii kenname net target operating income keessan argachuuf maal gootu? Net income keessan maaliif hirtu? 1 minus tax rate jettanii sanaaf hirtaniiti target operating income keessan argattu. Sana booddee sanarratti hojjettu jechuudha. Unit sale keessan argachuuf akkasuma hin birrii argachuuf jechuudha. Kanaadha konseptiin isaa. Fakkeenya ta'e ilaalle haa xumurru jechuudha. Maal jedha exercise kuni? A P corporation has fixed cost of birr 660,000 and a variable cost of birr 25 per unit. A unit contribution margin ratio of 40%. Then compute the following. Sirriitti gaa yeroo nama dubbadhu kana maal gootu? Singaafiisa pause godhaati dubbisaa sirriitti. Then maal jedha? Compute irratti maal jedha? Unit sale price and unit contribution margin for the above product jedha. Sale volume in unit required for P corporation to earn an operating income of birr 300,000 jedha. Sirratti the birr volume required for P corporation to earn an operating income of birr 300,000 birr jedha. Maaltu nu kenname as keessatti? Contribution marginiin
reeshoodhaan nuuf kenname. Dabalataan immoo maaltu nuu kenname? Fixed costiin nuuf kennameera. Maal nuu kennameera? Variable costiin nuu kennameera. Kanaaf amma contribution margin per unit fi selling price unit sale price nuuf hin kennamne jechuudha. Kanaaf sana argachuuf immoo maal goona? Formuluma jiran maal gochuudha? Rearrange gochuudha. Rearrange goone argachuudha. Contribution marginiin maal jenneerra? Selling price jenne minus maali jenne? Variable cost jenneerra. Gaafa ratiotti deebisnu immoo maal jenne? Over P yookiis unit selling price jenneerra. Gaafa ratiotti deebisnu. Amma ratioon asii nuu kennameera waan ta'eef maal goona jechuudha? Equals to 40% jechuudha. 40% erga jennee booda maal goona? As keessa kennamaan keenya maaltu nuu kennameera? Variable costiin 25 nuu kennameera jechuudha. 25 nuu kennameera. Kana booda kanuu arrange gochuu jechuudha. Kana gaafa arrange goonu P minus 25 is equals to 0.4 times jenna P jenna. Rearrange gaafa goonu jechuudha. Then kana isa rearrange goone kana immoo maal goona? Gaafa arrange goonu jechuudha. Gaafa rearrange goonu maal nuu ta'a? P minus 25 is equals to jenneerra 0.4 times P jenneerra. Kana gaafa rearrange gootan maal ta'a? Ishee kanatti dabarsitanii kana gaafa as fiddan 0.6 P is equals to 25 isinii ta'a. Kana gaafa as ceetu ni irratti waan ta'eef P minus 0.4 P jechuun 0.6 P jechuudha. Zeen isaa booddee 0.6 firtuu asiinis 0.6 firtuu jechuudha. Gaafa kanaa firtan 41.67 waan akkasii dhufa yoo dogoggoruu baadhe jechuudha. Unit selling pricing keenya jechuudha. Kana erganuu dhufee maal gochuudha? Ammoo unit contribution margin for unit contribution marginiin keenya immoo maalidha? P minus V dha jenneerra. P keenya 41 tuqaa calculate godhaa isin calculation itti galchaa tuqaa 6 isa arganni maalirraa hir'isna? 25 irraa gaafa hir'isnu meeqadha jechuudha? 16 tuqaa 6 or 3 way ni dhufa jechuudha. 3 way yookiis 6 waan akkasii dhufa. Calculate godhaa. Kana nuu dhufa jechuudha. Unit contribution marginiin keenya jechuudha. Kana nuu dhufe. Amma waan nuyi barbaannu kana dura ni beektu. Paartii waanii keessatti barattaniitu waan ta'eef formulaama adjust goone malee waan haaraa waan hojjenne hin jiru jechuudha. Kana garuu kan beekuu qabdani target operating income irratti akkamitti unit sales keenya akkamitti akka calculate goonudha as keessatti kan beekuu qabnu jechuudha. Inni kun formula adjust goone malee waan addaa waan hojjenne hin jiru jechuudha. Amma gaa maalidha? Amma gaa maal irratti nu gaafachaara? Sale volume in unit required for P corporation to earn maali jedha? To earn an operating income of bir 300,000 jedha. Kana gama hagam target godhe amma man argadha jedhe target godhe jechuudha. 300 argachuu barbaade. Operating income isaa 300 argachuu barbaade. Kanaaf hagam oomishuu qaba. Revenue hagam argachuu qaba yookiin immoo quantity hagam yoo oomishe 300 kana argachuu qaba isa jedhudha. Unit sales keenya gaa maal jenneerra? Unit sales keenya is equals to jenne maal jechaa turre? Fixed cost plus jenne target operating income over unit contribution margin dha jenneerra. Formula kana qabanneeti gaa galchuu duwwaadha jechuudha amma keessa lakkoofsuma kana jechuudha. Then maal goona jechuudha? Unit sales keenya jenna. Unit sales yookiis immoo quantity Q ishee jechaa turre. Unit sales or Q is equals to jenna. Fixed cost keenya meeqan nuu kenname? 660 nuu kenname. Plus jenna 300 keenya kana. 300 target operating income keenya jechuudha. 300 itti daana
over jenna contribution margin unity keenya meeqa arganneerra 16.7 yookiin 3 wayii ta'a jechuudhaan. Hir'a isaa ilaala 6.7 fakkaate kanaaf hirtuu jechuudha. Kanaaf kana lamaa gaafa walitti dhaan 960 hiruu meeqa jechuudha 6.7 kanaaf gaafa hirru meeqa nu dhufa jechuudha. Yoon dogoggoruu baadhe 57,000 fi 57,588 tuqaa wayii dhufa jechuudha. Unit sales waan ta'eef immoo tuqaadhaan hin keenyu. Maal goonare as bunnaa jechuudha. 88 isheettu kana 89 itti bunnaa jechuudha. Kanaaf unit yookiin immoo quantitiin keenya meeqa nuu ta'a jechuudha. Target operating income keenya irratti 57,000 fi 589 nuu dhufa jechuudha. Tuqaa sana hin buttu yeroo hundumaa ol buttu jechuudha. Tuqaa unit sales gaafa sin gaafate unity sana tuqaadhaan kaa'uu waan hin dandeenyeef kanaaf haga kana oomishuu qabaa jechuudha. Operating income isaa 300 argachuuf jechuudha. Dhaabbanni P corporation jedhamu kun hagam oomishuu qaba jechuudha. 57,589 haga kana oomishuutu irra jiraata jechuudha. Bifa kanaan calculate gootu diirratti kan nuu kenname immoo maalidha? In birrii nuu kenname. Birriidhaan nuu kenname kana maal gochuu dandeessu jechuudha. Birriidhaan argachuuf immoo maal gootu? Birri salesiin keenya birri sales volume keenya argachuuf immoo jechuudha. Akkam goona? Ishuma kana jechuudha. Fixed cost keenya ida'u target operating income keenya kana jechuudha. Target operating income keenya kana maaliif irra jechuudha? Ratio isaaniif irra jechuudha. Meeqaaf? 0.4 kanaaf iruudha jechuudha gabaabumatti. Bifa kanaan argattu waan resultiin sinii dhufu calculatoritti galchaa ilaala. Deebii C kanaa siniif taati jechuudha. Argatan mitiire konseptii as keessatti hubatamuu qabu. Baay'ee namatti tola. Live application illee waan qabudha jechuudha. Sirriitti hubachuu sinirra jiraata. Kun fakkeenya dabalataati. Irratti sirriitti ilaala. As keessatti waan sinitti himu fakkeenyi kun salphaadha by the way. Waan sinitti himu yoo jiraate jechuudha. Tax ratein maalidha? Break even sale irratti effectii akka hin qabnedha. Maaliif tax ratein maalidha? Break even irratti effectii hin qabu. Maaliif tax rate yoo jijjiirames dhaqee affecting godhu waan ta'eef jechuudha. Dursee osoo taaksiin hin hojjetamiin dura hojjetama waan ta'eef break eveniin taaksiin maalidha jechuudha. Break even seeliin taaksiidhaan affect hin ta'u kan jedhu yaada keessa galfachuu qabdu jechuudha. Yoo qormaata irra sinii dhufe jechuudha. Amma fakkeenyaaf asirratti maaltu nuu kennameera? Unit contribution margin ratio keenya kan dhaabbata kana 20% nuu kenneera. Fixed cost 120 nuu kenneera. Isaa booda maal jedha? Firms income tax rate is 40 jedha. Then calculate firms break even sales revenue jedha. Maal gootu sini? Sales revenue keenya argachuuf jechuudha. Gabaabumatti 120 meeqaaf hirtu jechuudha. 120 meeqaaf hirtu 0.2 hirtu jechuudha. Break even sale argachuu jechuudha. Akka kanaatti calculate gootu. Amma immoo how much the operating income should be if net income is operating income keenya hagam ta'a yoo net income keenya yookiin income after tax keenya meeqa ta'e 48 yoo ta'e jedha. Yoo kana ta'e hagam ta'a jedha. Isa kana immoo akkuma dura sinii kenne operating income nu gaafachaa jira. Operating income keenya immoo akkamitti arganne jenneerra adjust goonaa jenneerra. Tax rate keenya percentii 40 nuu kenneera. Percentii 40 nuu kenneera. Maal goona? Target operating income keenya maal ta'a? Net income yookiin immoo income after tax jechuudha. Net income over 1 minus tax rate jenneerra. Kana jechuun tax rate 40 jechuun maal ta'a jechuudha? Net income keenya 48 over maali ta'a jechuudha? 0.6 nuu ta'a jechuudha. Inni kun immoo I think 80 waan akkasii ta'a jechuudha. Compute break even
revenue jedha jechuudha. Break even revenue ammas kanaan affect hin ta'u jechuudha. Maaliif asiin gahu waan ta'eef bifa kanaan qabachuu qabdu. Konseptii baay'ee murteessaadha. Dabalataan waa'ee kanarratti jechuudha. Kanarratti yoo nu ga'e gaariidhaan fakkaata. Inni kan biraan sensitivity analysis dha. Kan sin beekuu qabdan jechuudha. Sensitivity analysis gaafa jennu immoo maalidha? It determines how different value of an independent variable affect the particular dependent variable under given assumption jedha jechuudha. Sensitivity gaafa jennu sensitive jechuun wanti tokko gaafa jijjiiramu wanti tokko isa wajjin ni jijjiiramamu akkamiin jijjiirama isa jedhu responsiin inni kennu maal fakkaataa kan jedhudha. Responsiin inni kennu kana jechuun independent variable yeroo baay'een jijjiiramanii effectii jijjiiramni independent variable dependent variable irratti qabu jechuudha. Amma y is equals to ni yaadattu yoo ta'e y is equals to jenna yeroo baay'ee bx jenna equals to m faa jechuu dandeenya jechuudha. Yeroo kana as keessatti y'in keenya maalidha? Dependentidha. X'in keenya immoo maalidha? Independentidha. Yeroo kana x'in gaafa jijjiiramu y'in akkamitti faana jijjiirama isa jedhudha. Sensitivity'n akkasidha baay'ee. Kanaaf responsiin inni kennu gaafa independentiin kun jijjiiramu responsiin dependentiin kennu maalidha kan jedhudha. Egaa kana keessatti wantoota garaagaraa jijjiirreet ilaalla. Seenaariyoo garaagaraa jechuudha. Seenaariyoo garaagaraa kaasneet ilaalla jechuudha. Seenaariyoo garaagaraa gaafa jennu faakteriiwwan garaagaraa waan garaagaraa jijjiirreeti responsiin profiitiin keenya nuu kennu ilaalaa deemnaa jechuudha. Responsive profiitiin nuu kennu ilaalaa deemnaa. Fakkeenya baay'eetu jira. Ani tokkoosaa isinitti agarsiiseetan darbaa jechuudha. Isin deeply hojjettu. In other words jedha sensitivity analysis study how various sources of uncertainty in mathematical model contribute to the model overall uncertainty jedha. Sensitivity analysis help one make informed choice. Decision makers use model to understand how responsive the output is to change in certain variables jedha. Egaa as keessatti maaltu nuu kennameera? Sensitivity analysis in decision making jedhame basic case akka nutti fudhadha ammasin kana basic case jechuun at normal circumstance maalidha? Dhaabbanni tokko maal nuu kennameera jechuudha. Selling price insa 250 variable cost insa 150 per unit jechuudha. Speakerii wayii gurguraa jira jechuudha. Speakerii oomishee gurguraa jira. Fixed cost insa immoo hagamii 300 fi 35. Suppose the firm anticipate each monthly selling of 400 units or speakers and generate per 5,000 operating income for a month jedha. The firm is considering the following decision alternative jedha. Provide the recommendation for each scenarios jedha. Scenario baay'eetu jira. At normal circumstances selling price isaa meeqadha? 250. Speakerii sana tokko tokkoon ishee 250tti gurgura. Variable costiin isaa 150. Fixed costiin 35. Unity meeqa ammoo gurgura jechuudha. Gurgura jedhee yaada 400 jechuudha. 400 gurgura jedhee yaada. Kana keessatti immoo gaafa 400 gurguru operating income hagam argachaa jira jechuudha. 5,000 argachaa jira jechuudha. Isaa booda seenaariyootu nuu kennamee jira jechuudha. Page ittaanu keessatti. So seenaariyoo kana irratti recommendationii akkamii kennina kan jedhudha jechuudha. Decisionii kennina jechuudha. So inni jalqabaa kuni maal godhee seenaariyoon jalqabaa kuni salphaadha. Isa kana siniin hojjedhuani. Tu hojjedheetan isa kaan hojjechaa deemtu. Maal jedha amma isa jalqabaa kana irratti maal godhee seel manaajeriin sun maal gochuu barbaade? 10,000 advertisement budgetii haga kana maddabee jechuudha. Maal gochuu barbaade? Yoo sana maddabee jechuudha. Advertising cost hagam baasa 10,000 baaseeti maal godha sanaan maal dabaluu barbaade? Seelsiisa.
Seelsiin hagamiin dabala yoonni advertising baajetii dabalee 30,000 dabala. Amma kana gochuunsaa gaariidha moo gaarii miti? Recommend gootu moo recommend hin gootani kan jedhu yaada kennuudha jechuudha isin. Inni seenaariyoo lammaffaa kanarra jiru immoo maal jedhaa? Maaliif isa lammaffaa kanan sinii fudhee selling price fi waan lama dhala. Waan lama kaasee waan ta'eef seenaariyoo kanarratti inni jalqabaa tokko qofaa waan ta'eef siniifan dhiise. Maal godhee isa seenaariyoo lammaffaa kanarratti immoo maal jedhaa? Selling price change godhee akkasuma advertising cost change godhee jechuudha. Maal godhee? Sales manageriin kun maal godhee? Selling price 20 gadi hir'iseefi. For each speaker jechuudha. Tokkoon speakeriif maal godhee? Selling price ishee 10 hir'ise. Akkasuma immoo advertising budgetii maal godhee jechuudha? 15,000 dabale per month jechuudha. Advertising budgetii. Advertising budgetii per month aga kanaan dabale. Then sales manageriin kun maal jedhaa? Yoo kana fudhate jechuudha. Unit selling yookiin quantitiin inni gurguru percentage 50 dabalaa jechuudha. Dura meeqa gurguraa jira jechuudha? 400 gurguraa jira jechuudha. Amma percentage 50 dabalaa jechuudha. Hamma inni gurgure jechuudha. Yoo maal godhe? Yoo selling price 20 hir'isee fi akkasuma immoo advertising 15,000 yoo dabale jechuudha. So kanaaf amma change kana recommend gootu moo recommending gootaniidha? Dura haga kana operating income 5,000 argachaa jira ture. Maal godhee already selling price insa 250 dha. Variable costing 150 akkasuma fixed costing 35,000 hagam immoo gurguraa jira ture. 400 gurguraa jira jechuudha. Amma gaa as keessatti seenaariyoon lammaffaan maal jedhaa? 250 kanarraati tokkoon sheerraa maal godhee 20 hir'ise. Meeqatti gurgura jechuudha? 230tti gurguraa jechuudha. 400 isa gurguraa ture immoo dura speakerii 400 gurgura. Meeqaan dabala jechaa jira? Meeqaan dabalachaa jira? Percentage 50. Meeqa gurgura jechuudha? 600 gurguraa jechuudha amma gaa as keessatti. Per month 600 gurguraa jira jechuudha. Dabalataan immoo fixed costiidha miti advertising costiin. Advertising costiin sun fixed costiidha. Meeqaan dabala? 15,000 dabala jechuudha. Fixed costii gara meeqaatti guddisee jechuudha? 50,000tti guddisee jechuudha. Seenaariyoo kana keessatti 50,000tti guddisee jechuudha. Asirraa akka hubattanitti. Kanaaf maalidha? Amma maal goona jechuudha? Inkaamii isaa ilaallaa jechuudha. Kaalkuleet gooneeti. Inkaamii isaa ilaallaa jechuudha. Maal godhe gaama? Kan dura 5,000 argachaa jira ture. Amma gaa jijjiirama ta'u ilaalla. Amma 230tti gadi hir'ateera. Maaltu? Selling price. Variable costing keenya hoo 150 dha. 150 mitiire. Gaafa walirraa hir'isnu contribution margin meeqa arganna jechuudha? Meeqa arganna? 80 arganna. 80 arganna. Contribution margin per unit jechuudha. Amma immoo gaa unity meeqa gurgurammoo kan jedhu meeqaan dabaleera? 400 irraa percentage 50 gaafa dabalu meeqatti guddateera? 600tti guddateera. 600 gaafa baay'isnu meeqa nuu ta'a kun? 600 gaafa baay'isnu 80 baay'isu 600 jennee kaalkuleet goonaa jechuudha. 80 baay'isu 600 baay'isu 600 jennee meeqa arganna? 48,000 argannaa jechuudha. 48,000 arganne isaa booda fixed costing keenya immoo meeqadha? 35,000 kan ture 15,000 guddateera waan ta'eef meeqatti guddate? 50,000tti guddate jechuudha. Amma operating income keenya gaama meeqa ta'aa jira jechuudha? Loosi 2,000 ta'aa jira jechuudha. 2,000 ta'aa jira jechuudha. Kanaaf recommending goonu jechuudha waan kana. Malee seenaariyoo analysiisiin akkasidha jechuudha. Bifa yoo akkas ta'e akkam ta'a? Akkamitti respond godha isa jedhu hubachuudha jechuudha. Amma kana keessatti inumaa kan 5,000 argachaa ture gaafa decision akkasii fudhatu loosi 2,000tu isa qaqqaba waan ta'eef recommend hin godhamu kan jedhu hubachuu qabdu.
akka kanaatti hubattanii seenaariyoo hundasaa hojjechuu isinirra jiraata jechuudha. Amma inni kun piroofiitii addiishinaal piroofiitii inni argata. Amma seenaariyoo kana isa jalqabaa kana keessatti kana rikoomendii godhama. Ani hojjedhee ilaaleera waan ta'eef dura jechuudha. Isin immoo yoo hojjettan hunduma isaayyuu hubachuu dandeessu. Kallattii kanaan hubadhaa. Baay'ee salphaadha. Tokko tokko isaa irra deebitanii hojjechuu dandeessu. Paartiin hafe tokko jira. Effect of cell mix on income kan jedhu ilaalleeti ni xumurra jechuudha chaapterii kana. Cell mix amma dura akka single product wayii tokko oomishuu qofaatti ilaalaa turre. Amma immoo maalidha dhaabbanni tokko productii garaagaraa seel kan godhu yoo ta'e jechuudha. Akkamitti break even point isaa hojjenna. Amma unit selling kaampaanii sana productii garaagaraa total selling kaampaanii sana productii garaagaraa irraa dhufa yoo ta'e yeroo kana break even point akkamitti hojjennaa kan jedhu beekuu qabna. Maaliifi tokkoon productii sanniini jechuudha. Maalii contribution margin wal qixan qaban waan ta'eef maaliidha proportioniin isaanii ilaalamuutu irra jiraata jechuudha. Waan baay'ee considerationii keessa galchine ilaaluutu nurra jiraata jechuudha yeroo kana hojjennu. Kanaaf iyyuu amma fakkeenya kana ilaalleeti ni xumurra. Konseptii isaan sinitti himaani caalaatti jechuudha. Kanaaf sales mix is the quantity of various products or service that constitute total sale of the company jedha. Amma gaa givenii kana fudhaa amma. Givenii maaltu nuu kennameera? Product X fi Y tu nuu kennameera. Product X ni unity meeqatu gurgurama? 60tu gurgurama. Y immoo 40. Walii gala meeqa? 100. Hagamitti immoo gurgurama? Hagamitti gurgurama? Pricing isaanii X'n 200, Y'in 100 gurgurama jechuudha. Ichi productiin ishee jechuudha tokkoon ishee. Kanaaf seeliin 60 kana 200 yoo baay'istan 12,000 argattu. 40 100 gaafa baay'istan 4,000 argattu. Waliigala revenue'n isaa 16,000 ta'a jechuudha. Variable costiin immoo X'n 120, Y'in keenya 70. Kanaaf variable costiin isaa variable total costiin 7,200 kan X kan Y immoo 2,208 waliigala 10,000 jechuudha. Egaa contribution marginiin isaanii kan contribution margin unitiin isaanii kan X 80 kan Y meeqa kan Y 30 jechuudha. Then amma birritti gaafa deebisnu immoo meeqadha kan X 4,800 contribution margin kan Y 2,200 waliigala contribution margin 6,000 jechuudha. Fixed costiin immoo odduma tokkotti waan ta'eef adda miti waan ta'eef fixed costiin 4,500 dha. Operating income isaa meeqadha? 5,500 dha jechuudha. So break even unity keenya akkamitti calculate goonaadha as keessatti. Break even quantity keenya akkamitti calculate goonaadha. Isa kana gaa as keessatti maalidha? Proportionii isaanii ilaaluutu nurra jiraata jechuudha. Proportionii isaanii ilaaluun dirqama nutti ta'a jechuudha. Yeroo break even unity hojjennu jechuudha. Kanaaf egaa amma proportionii isaanii gaafa ilaallu meeqadha? Y'in 60, X'n 40 waliigala 100 mitiire kan X 40 irra 100 60 irra 100 jechuun duwwaa tuqaa 6 yookiin 60%. X'n Y'in immoo 40 irra 100 40% yookiin immoo 0.4 dha jechuudha. Proportioniin isaanii. Kanaaf kana jechuun immoo gara ratiotti immoo 3 to 2 dha jechuudha. 3 to 2. Kanaaf yeroo kana maal goona? H wayi akka maalitti fudhanna? Akka break even quantity tti haa fudhannume. Akkasitti fudhanneeti maal goona? Formulaa jalqabaatti deemna. Maal jenna? Revenue minus variable cost minus fixed cost is equals to 0 dha. Break even irratti jechuudha. Kana ni beektu. Isaa booda contribution marginiin akkamitti akka calculate ta'u beektu. Dura ratio kana erga calculate gootanii booda ratiotti gaafa deebistan kun
3:2 ta'a. Maaliif akkamitti akka reeshoo hojjetan ni beektu yaada kun. Kanaaf maal goona 200 X'n keenya each productiin ishee meeqaan gurguramti? Unit selling pricing 200 baay'isuu 3H. H keenya akka quantitiitti fudhachaa irra waan ta'eef. Plus jenna kan Y keenya immoo meeqaan gurgurama? 100 times 2H jenna. H keenya akka quantitiitti nuu qabadha. Minus jenna birri 120 times 3H plus jenna 70 times 2 times H jenna jechuudha. Contribution margin dha gaasheen kana gidduutti argattan minus birri fixed cost keenya maal nu ta'a 4500 maalidha equation method fayyadamaa irraa jechuudha. Equals to 0 jenna. Isaa booda gaafa kana calculate gootanii maal ta'a 600H plus 200H minus jenna 360H plus variable cost jechuudha isheen kun immoo plus 140H is equals to birr 4500 jenna is equals to 0 jenna. Isaa booda meeqa nuu taati warra kana gaafa walitti hidhaan 800 minus 500 jenna. Isaa booda meeqa nuu ta'a 300H minus 4500 is equals to 0 enna kun fixed cost dha. Contribution margin marginin keenya meeqa ta'e rammasitti contribution margin unitiin keenya kuma 300 nuu ta'eera jechuudha. H'n keenya akka quantitiitti consider godhaa jedheera. Isaa booda gama lamaanii kan achi ceesisne 4500 kan achi ceesisne maal goona gama lachuun meeqaaf irra 300 irraa jechuudha. Then 300 keenya kana 4500 gaafa irru H'n keenya yookiis quantitiin keenya maal nuu taati jechuudha. Meeqa nuu taati jechuudha 15 nuu taati jechuudha. Then quantity of product X'n keenya 3 times H dha waan jenneef maalidha 3 baay'isuu 15 jenna jechuudha. 45 ta'a. 2 times H waan jenneef quantity Y keenya ammoo meeqa ta'a 2 times 50 waan jennuufi 13 ta'a jechuudha yookiin 30 ta'a jechuudha. Yookiin immoo maal gootu isin gabaabumatti contribution margin maalii barbaaddu jechuudha. Contribution margin unity weighted contribution margin calculate gochuu dandeessu jechuudha. Isas immoo akkamitti calculate gootu ishee 80 kana duwwaa tuqaa jaan baay'istu 30 kana immoo meeqaan baay'istu duwwaa tuqaa 4 baay'istu. Yeroo sana 60 waan akkasii isinii ta'a. Yoon dogoggoruu baadhe maal gootu 60 isaa argattan sana immoo 4500 maal gootu hirtu 4500 hirtu. 4500 60 hirtu meeqa dhufa 75 dhufa jechuudha. 75 kana immoo proportionii dura argattan sanaan baay'istu. Amma X'n keenya meeqaan baay'isna jechuudha duwwaa tuqaa 6 baay'isna jechuudha. 75 baay'isuu duwwaa tuqaa 6 45. Y'in keenya immoo meeqadha? Y'in keenya immoo duwwaa tuqaa 4 75 immoo duwwaa tuqaa 4 yoo baay'istan meeqa siniif ta'a 30 siniif ta'a jechuudha. 75 duwwaa tuqaa 5. Jalqaba maal gootuun siniin jedhe weighted contribution margin barbaaddu siniin jedhe. Akkamitti contribution margin argattan kana kan tokko isaanii proportionii isaaniitiin baay'istu. Amma X'n keenya 80 duwwaa tuqaa 6 baay'istu. Y'in keenya immoo 30 meeqaan baay'istu duwwaa tuqaa 4 baay'istu. Then meeqa argattani? Weighted contribution margin keessan 60 argattan. 60 isa argattan sana maal gootu? Fixed cost keessan sana maaliif hirtu jechuudha? 60 sanaaf hirtu. 60 sanaaf gaafa hirtan 75 sinii dhufe. 75 sana argattan sana immoo maal gootu? Proportionii isaaniin baay'istu jechuudha. Ammas 75 kan X argachuuf quantity X argachuuf 75 baay'isuu duwwaa tuqaa 6 jettu. Y argachuuf immoo duwwaa tuqaa 4 baay'isuu 75 jettanii argachuu dandeessu jechuudha karaa gabaabaanii. Kanadha. Dabalataan meetodii biraatiin kanas fayyadamtanii hojjechuu dandeessu jechuudha. Ani yoon kanuma irratti dhaabe nagaan fakkaata pause godhaati
ilaalaa hubachuu dandeessu jedhee yaada. Chapter 1 kanuma irratti nu gaha. Konseptii amma kana erga fudhattanii gaafa deebitanii dubbistan immoo salphumatti understand gootu jedhee yaada. Horaa bulaa galatooma. Chapter 2 walitti deebina jechuudha. Nagaan tura.